Olal onneen koo si jaallatee si jaallatee gurraacha'ee gurraacha'ee amma kasala ta'uuf deema. Akka kasala beekta miti. Wallahi hin jilbeelfadhu. Irraan fudhattaa? Ilmootti kaleessa jaalala keessa seenee isaa onnee banataatiin gammachuun miira keessa jiru dhayxee atin hedduu galte. Eenyuun block goote? Biqiltuu. Kun miira biraati kaa. Miira kee to'achuu dadhabdeeti malee bar jaalala kiyyaa miti. Amma laa miira sana miti. Miira nan to'adhe miira qaatan to'adhe amma miti. Yoon Sababni bilookii godhe sababni ati walaloo wajjin hojjechuu dhiise biqiltuu na amantaa? gootu block gooteef maali? Maali yaaddeeti? Jechuun yoo sitti tola ta'e walaloos wajjin nan dhiisa bilookis nan godha. Godhee dhufe hin jenne atam? Yoon godhee dhufe hin jedhe bar yoon dhaqee godhee dhufe sitti tolaan jedhe bar. La. Dhiisi walaloo bultii isii hin diigini dhiisi jaarsa isii waliin haa walaleessitu walaloo. Hin dhiisi. Akkas Isii si taanaan godhee akkas taanaan waa walii galla ka waa walii galla. Maal walii galla? Amma borii akka boone goonee Ani akka bultiin koof kee diigamu hin fedhu. Jarri lamaan walitti dhufuu hin fedha. Jara lamaan walitti finnee walaloo jaraas wajjin haa uffatan. Ammoo sitti tolee? Ana naaf ta'a by the way. Sababni isaa mucichi miskiina. Miskiinummatti kaleessa jaalala keessa seenee isaa onnee banataatiin gammachuun miira keessa jiru dhayxee atin hedduu galte. Ok akka akkanatti hin ta'a Itti mari'annee fiduu qabna bar yoo hin ta'a ta'e. Fidi anaaf mucaa akka amma aniifati wali haasaaru nama 4 taanee haasofna dhugaa jirtu gad dhodhoosee itti himaa dhugaa jirtu innillee haa fudhatu mee Gaafa yeroo sana sana lamuu naan gaafa sana Ati lamuu nan shakkitu lamuu naan hin loltu. Ani siin loluu bichaa miti bar qorataa an siin loluu qofa yookiin na ammoo ana qofa in ilaalin Okay. hawaasti keenya namni si daawwatu kun akka si taazabu beeka kiyyaa dhiisi Namni si daawwatu kun hundi akka si taazzabu beeki. Ati mee ishi an ofiin bultii qaba ofiin jedhaa mucaa mucattii jaalala keessa seente afoo teessee mucattii dhungachuu yaanii otoo si ta'e hoo anaaf si afotti otoo namni na dhungate hoo maaltu si dhaga'ama miira maaltu si dhaga'ama. Irraan fudhattaa? Abaaboon ta jaalalaati moo ta airportii keessatti namaan simatan? Tu Kan abaaboon jaalalaa jaalalaati kun. diimtuudha bar. Diimaadha bar. Ammas Miti. diimaadha. Diimaa miti kun. Piinkiidha kun. Onneen kee piinkii jechuudha. Adii fi Fudhattuu. diimaa tokko seera jechuudha. Onneen kan kee makaa jira jechaadha Bifa bara. iskeer bifa iskeerbii kee ati uffataa jirtuun amma asii ka hin deeme bifa iskeerbii keetiin sii fidee dhufe bar. Bifa Ani abaaboo bara manni olluu daddarbu kanan fide bar. Hin fudhattuu? Anuma ani akka Hamzaa kan wombarii irra jiru kaatee dhuftee fidde. Abaaboon jaalalaa diimtuudha. Kun amma piinkii jechuun dhiigaa fi aannan waliin makamee jechuudha. Onneen kan kee amma waa lama qaba jechuudha bar. Adii fi Yaa Rabbi yaa Rabbi na yeellaasifta. diimaa. Hin fudhattuu? Waan ati naa kennite an sirraa hin fudhadha fidi. Waan ati naa kennite sirraa hin fudhadha. Garuu abaaboon jaalalaa miti kun. Ok. Way. Ana bira yoo bu'u ana fakkaata. Taan bira yoo bu'u taan fakkaata. Bari Useenii kiyya rakkadhee jira ati diraamaa ture argitee hin jirtu. Useen dhiisi waan ture ati argitee hin jirtu. Kanaa miti abaaboon jaalalaa. Mee qofa mana kana ababaan jira hin jiru. Isin mul'isa ture mana kana jiru malee. Dhufee naga yoomsa? Maal fuudhuuf lixe laata? Qalabati suqaara laata? Rabbi yookaan yaa Rabbi na salphisi qalabatii soqee jilbeeffachuuf deeme laata? Bade yaa Rabbi maal fida laata? Yaa Rabbi asirra na salphisi. Rata jaalalaa jedha. Sun piinkiini onnee lama jechuudha. Laa ilaaha. Amma onneen koo akka abaaboo lal. Onneen koo si jaallatee si jaallatee gurraacha'ee gurraacha'ee amma kasala ta'uuf deema. Akka kasala beekta miti. Na gubdee jechuudha bar onneen gubattee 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 kasal taatee jiraarta bar. Daqiiqa. Wallahi hin jilbeeffadhu. Mee akkanas gombisi mataa isii. Mataa. Akkasii lu'uluudha wallahi lu'ulu. Lu'ulu. Yoo. Ee badee badee. Wallahi lu'uluudha. Quba kiyyattuu. Garagalee haara. Tu. Kan keeyyuu kan kee kan walakkaa jettuun galu badabboo. Wallahi wallahi na qabayu. Abbaa ta'e kun qalabatee akkamii? Aboodii siboo faaraadhaati warabbal kaaba. Mee ol fuuldhabdee Shuf. Wallahi hin fuudhu. Eessa tureyyuu qalabatiin kee tokko? Bakka isii kaa'ee dhabe wallahi isin mul'isaa qoy qalabatii. Wallahi ati faaraadha. Uqsin billaa faaraadha. Baga ta'e. Asii ka'ee abaaboo dhaqee shittoo itti godheen siif shittoon itti godhe hattaa bara. Mee shittoo akkamitti goota fidi? Mee qoy mee laala wallahi qalabatii kun illee yes. Qalabatii. Lu'uluudha bar kun lu'uluudha bar qalabatii qallaalee miti. Mee screenshot godhaa Google keessa galchaa deemaa laalaa. Lu'uluudha bar. Screenshot godhaa deemaa laalaa. Wallahi lu'uluudha. Ani kun waan hin taane isin gowwoomsu bar. Eessaa fidde qoy? Eessaa fidde? Biqiltuu ittiin baasee si jedhu. Eessaa fidde itti godhe? Maal jette? Biqiltuu ittiin baasee siin jedhaa? Maal Namni yaadde? bitee kun. Abbootii wallahi Eenyu dhugaa fide? dubbachuuf. Yoom bitte? A'uuzu billah. Eenyuuf bitte? Maaliif bitte? Har'an bite wallahi billahi har'an bite. Maaliif bitte? Maaliif siifan bite ka? Teetiifuuyyuu bakka biraa oolte anuu miira keessa akka seene argaa jirta aarii biraa keessa oolte nama biraa dhungachaa oolte. Eenyutti kaa'uuf bitte qalabatii? Lammaffaa qalabatiin kun qalabatii dubartiitii miti qalabatii dhiiraati. Laa ilaaha illallah. Wallahi billahi amma yoon faaraa jedhe arraba taadhe kalas dhiisi. Jettee Bas. bar anatu Dhiisi. kolfaan shaffanee dabarte malee jettee bar lama irra deebitee jetteeyyu. Bara wallahi dhugaadha bar dubbiin jechuun yeroo sanatti dhugaame ati akkasuma garuu soddaa dhiifaman mallee soddooleen soddooleen asiyyuu sitti kolfaa jiru wallahi billahi ati dhugaatti faaraadha. Dhaggeeffadhu warri keenya baay'isawee namaati nama atiin asirratti arrabse hamma waan barbaadde balleessaa ka'aatiin deebi'aatiin dhiifama jettuun tokko jedhe lammaffaa irratti an faaraa miti an garuu jecha kana deebisee siin hin jedhu baga ta'e. Okay? Faaraa waliin hin takkaraatatin, faaraa waliin hin dadhabin, faaraa waliin hin bakka sa'aatiin kan keessirraa dhufu deemiitii araadaa soqadhu. Okay? Har'arraa deemiitii araadaa soqadhu. Mee namni abaaboo fidee fi jennaani Abaaboon kan Abaaboon kee abaaboon kan kee tisheertii kanaan wal fakkaata abaar. Tisheertii kana jechuun pinkiif diimaadha bar. Pinkiif diimaa jechuun dhiigaa fi aanan. Dhiigaa fi aanan jechuun onnee lama jechuudha bar. An onnee lama qabaa jechuudha bar. Fitii keessaa. Utuma maal ta'e dhaggeeffadhu. Ati utuma utuma jaalallee laal jaalalleen jabduuni utuma abbaan manaa marga fideetti kenne gammachuudhaan irraa fudhatti. Miira Anama dhugaatitti. jaalalaa jiru bar. Takkii bultii namaa keessa seentee baxaabbatta takkii afaan tokkoon No, no, obboleettii no. kee jecha afaan tokkoon dhungataa deemtaa bar. Eessan si amanee ani qalabatii kana okkee atama fidde. Okkee jedhee quba kiyya sitti kinye odoo qalabatii kana sirraa fudhadhe. Onneen kun sii faana deemee jira. Ati garuu boru kan biraa dhungattaa akkam abbaa kootii ta'a. Ati yoo kan bira seentu gadi dhaabbannaa qabdu miti bara ati gadi hin dhaabbattu. An sababa kee ijoollee kaleessa maal jedhee live irraa bahe yoo isin hin jirre hin taa'u jedheen baanee dhugaa dubbachuuf laa hin dubbadhu kalas na keessatti haa fudhiisi waan waan baay'ee hin dubbadhu dhaggeeffadhu. Qalabatii lu'uluu bitame lu'uluu jechuun lu'uluu bishaan keessaa walaloo keenya siin jedhe namichi la ilaaha illallah. Ati Waa'ee boruu lu'uluu gabbaatee nama biraa dhungattaa boru akkam abbaa kiyyaa ta'a. Qalabatiin angoota ishii fudhadhe angoo waa fudhadhe qubatti kaa'e. Ati boru yoo baateetiin waan biraa haasofte akkam ta'a boru. Qalabatii san sii deebifamu. Of qoxaaxaru, of qoxxobuun beektu, dhala namaa jala deemtee "I love you" jedhaa deemta. "I love you, I love you." Shuu. Onnee qulqulluu yoo na jaallatte, jaalala dhugaa yoo na feete, qalabati na goote ni miti jaalalli kan beekamu. Intala kana lapheesii jaalalaan guuti. Yaa Rabbi, tasgabbii naa kenni. Sabiree Ayyuubii kennite naaf kenniif. Yaa Rabbi Allah, bareedina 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 Maryamii kennite naaf kenni. Yaa Ilaahi. Amiin jedhi. Amiin. Wallaahi anaa miti. Anaa miti. Rabbiin kan namni hunduma Baalxazaar Oromoo jedheetiin ittiin na qoshuuf ta'ee jiraan. Rabbiin simaa dhalama ijuma ijaaba siif haa godhu. Ati fuuteetiin sibiila qalabatii hoo hoo jettee akka natti goote, harka kee akkan sila qabeef jaalala hin jedhamu sun. Abbaan fete waan barbaadan haasa'a. Ani waa malee hin dinne, qalabatii tan. Waa malee hin dinne. Inni boru ganama yoo an bakka hojiillee jiraadheetiin online irra hin jirre, tama gastii itti ergate jedhaan akkam ta'a yeroo sa'an. An onneen kiyya inaaf ni beektu. Dhaggeeffadhu. Akkamitti namni ka'anaa qalabatii sii kennu borna argee fide utuman jedheenoo akkamitti naan Wanta jedhate. kana oliitu dalagaa oolaaf qaba. Kan kana olii dalagaa oolaaf Bira qaba. dabarsite, wallaahi lazim. Bira dabarsitee jirta. Tokkoffaa irratti Ishi na dhaggeeffadhu. Bayi, Biqiltuu fi Maammee hedduu bayi. Obboleessa sababeeffattee jireenya ishee balleessaa jirta.